Kabajamoo, jaalatamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isinirratti haa jiraattu jechaa, daqiiqaa takkaa fi lama keessatti sawaaba guddaa tokkoon si himuu deema. Sawaaba ajaa'ibaa guyyatti sawaaba 1,000,000 dalagachuu barbaaddaa? Irraan sii deebi'a. Sawaaba 1,000,000 dalagachuu feetaa? Ammallee irraan sii deebi'a. 1,000,000 dalagachuu barbaaddaa? Ammallee dilii 1,000,000 akkas irraa bu'u jaalattaa? Dilii 1,000,000, eenyu keenyaatu guyyatti dilii 1,000,000 dalaga? Eenyu keenyaatu sawaaba 1,000,000 dalaga? Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa xiqqoo garuu ajriin isii sawaaba yookaa ajrii 1,000,000 siif argamsiisu, dilii 1,000,000 sirraa haqu, sadarkaa 1,000,000 si ol fuudhuu si himuu deema jechuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa hasana Sheekh Muhammad Naasiruddiin Albaaniin silsilaa sahihaa keessatti hasana godhee, riwaayaa Tirmidhii, namni hoggaanii fi suuqa seene yookaa magaalaa seene, namni jecha kana je'e Rabbiin waan kannuuf laalladhu. Namni hoggaanii fi magaalaa yookaa suuqa seene, laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyii wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wa huwa alaa kulli shay'in qadiir, jechuma kana qofa namni je'e, kataba Allahu lahu alfa alfi hasanatin. Alfa alfa hasana jechuun 1,000,000 jechuu. Ajrii 1,000,000 katabaaf, dilii 1,000,000 irraa haqa. Wa mahaa anhu alfa alfi sayyi'atin, 1,000,000 dilii irraa haqa. Wa rafa'a lahu alfa alfi daraja, sadarkaa 1,000,000 ol fuudha jechuu. Yaa Allah, yaa namni itti dalagu way waa dhabamee! Obboleessoo, obboleettii tiyya qaalii kabajamtu, hoggaanii fi magaalaa seente, hoggaa suuqa seente, jecha laafaa kana je'i. Suuqa hoggaanii fi seente jecha laafaa kana je'i. Rabbiin sawaaba ajrii 1,000,000 sii kataba, dilii 1,000,000 sirraa dhiqa, akkuma sanitti sadarkaa 1,000,000 sii kana siif ol fuudha jechu. Duba hadiisni hasana, jecha du'aa'ii tana siifin irra deebi'a. Laa ilaaha illa Allaahu wahdahu laa shariika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu, yuhyii wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Viidiyoo kanarratti barruudhaanis afaan Oromootiin siifin barreessa. Haffazi, Rabbi sii haa laaffisu. Rabbiin ajrii 1,000,000 sii kataba, dilii 1,000,000 sirraa dhiqa, sadarkaa 1,000,000 sii kana ol fuudha jechuu. Viidiyoo kana hin qorqodin, hiriyoota keetiif share godhi, saahibban keetiif ergi. Rabbiin sababaa ati ergite kanaaf, namni gartee ergee, namni share godhe, Rabbiin akka ati gartee sawaaba gartee anaafis katabee, ka share godheefis katabee, namni share godhus, nuti hundinuu wal qixa harkanna jechuu. Tanaaf waliin gahi, saahibban keetiif ergi, hiriyoota keetiif ergi. Hoggaanii fi magaalaa seentee du'aa'ii tana hin irraanfatin. Rabbiin ajrii 1,000,000 sii kataba, dilii 1,000,000 sirraa dhiqa, akkuma sanitti sadarkaa miliyoona.